Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam daawwattootan chaanala Amaanaa Miidiyaa? Arraan tana challenge ajaa'ibaa dhufee, challenge furuutaa dhufee jechuudha arraan tana. Challengeiin furuutaa akkuma dheengaddaa sanitti soodaa wal fakkaatee furuutaati jechuudha. Akka soodaa amma dura yoo kana dura daleene yoo laaltan irratti argitanii jechuudha soodaa sanii. Saniifuu inshaallah arraan tana furuutaati jechuudha. Namni furuuta kana moo'ee shilingii 300 fudhata jechuudha. Maallaqa Keeniyaa shilingii 300 fudhata. Saniifuu inshaallah mee isaa waan jaalaalla challenge kanarratti maallaqa kana ol qabii agarsiisee hasadoo shilingii 300 jechuudha wiinaan. Saniifuu ni ilaallaa jechuudha. Eenyutu maallaqa kana fuudhuuf ta'a laalla. Mee isaa waan isin hin jaan isaanitti isin dabarsa. Chaanala kana subscribe, like, comment itti nuuf kennaa isin hin jenna. 100,000 xiqqoon nurraa irrate. Saniifuu inshaallah mee isaan waan jaallaalla. Yaada maalii qabda? Mee ati yaada maalii qabda? Haye. Okay, achuma irrattiin isin garsiisaa jee, ana hedduu naasa'uu jee, achuma irratti walirra kaayee 300 kiyya oowwaa fudhadhee garagala jee. Haye, dursaati hoo maal? Har'a nasiibumaan laalladha malee dubbiin hamtuudha. Arra dubbiin hamtuudha jee, nasiibaan laalladhaa jee, nasiiba. Haye, ati hoo maal jetta? Sammuun taphatan. Sammuu akiilii jechuudha. Sammuu fayyadamaadhaa jee, sammuudhaanin fuudhaa jee. Asadoo, ati hoo? Nasiibaan. Nasiiba. Okay, inshallah asadoo nasiiba jee. Daawwattootan chaanala Amaanaa Miidiyaa, subscribe nuuf godhaa isiniin jenna. Like nuuf godhaa isiniin jenna. Mee eenyu shakkitan akka maallaqa kana fuudhu? Eenyu shakku jirtan? Nama nasiiba qabu. Amma dura eenyu moo'e kana dura? Kana dura. Hamdii immoo. Hamdii fudhate jechuudha. Kasoodaa sanirratti. Okay, inshallah daawwattootan keenya mee ni ilaallaa jechuudha. Eenyurraa eegalla, eenyutu itti aana, eenyu sadaffaa, eenyu afuraffaadha wajji ilaallaa jechuudha. Takka. Hai. Lama. Sadii. Afur. Okay, achirraan eegaltanii? Eegala. Left irraa, right irraa eegaltan jechuudha. Okay, right irraa eegalla jaanii. Daawwattoota keenya, anaa fi isin malee namni tokko haa argu hin jiru akka itti jiru. If duuba deebi'aa, isin xiqqoo if duuba deebi'aa, akka waan kana hin argine ni ilaalaa jechuudha. Asirratti wajji ilaalleeti yoo inni exactly waan kana kaa'e maallaqa san isaa fudhatu qabaa jechuudha. Saniifuu inshaallah mee wajjin haa laallu. Hayyee, eegaluu dandeessaa jechuudha. Eegaluu dandeessaa, ni ilaalla. Ni ilaalla. Afreenuu kaayi. Okay, daawwattoota keenya, akka inni asadoon itti kaa'e likkiidha moo likkii miti isiniitu himuu qaba. Anis akka ani ilaalu jirutti lama harkateeti lama dhabe. Lama harkateeti lama dhabdeef duuba deebi'e. Lama harkateeti lama dhabdee mokkortee jirtaa jechuudha. Carraa nama biraatiif kennina, obsaniitu itti aana. Carraa isaa itti aansina. Carraa obsan. Hayyee, obsan akka itti kaayee ni agartan. Bakka takka matching isaa takka harkateeti sadi dhabe. Takka harkateeti sadi dhabeef duuba deebi'e. Nextiin isaa as bahuu qaba. Next 300 kana fudhatu jechuudha. Next isaa laalla. Next isaa laalla. Hayyee, next laallaa jechuudha. Next eenyu harkatee? Okay, daawwattoota keenya, akka dursaan kaayee ni agarra, wajji agarra. If duuba deebii ilaalin. Akka itti kaayee anaaf isin qofaatu arguu jira jechuudha daawwattoota keenya. Chaanala kanatti subscribe, like nuuf godha. Dursaan jechuu dursaan takka hin harkanne. Takka abbaa takka nan. Dursaan harkanne. Masuud laalla, Masuud laalla. Reefu hin dubbatinaa jee, achuma irratti isin garsiisa malee jee ni laalla. Okay, keessa amanteeti. Amantee? Okay, ayyee, takka harkateeti sadi dhabe. Takka harkateeti sadi dhabe, itti dhiyaate takka harkatee sadi dhabe. Asatutti as deebina jechuu. Asatutti as deebina. Hayyee. Mee haasadoo ni laallaa jechuu. Straight kaayii muuza yoo keessa akkana straight kaayii akka mul'atuuf. Keessa itti ifamante dhibbarraa dhibba. Dhibbarraa dhibba. Lama harkateeti daawwattoota keenya, lama dhabe. Lama harkattee lama dhabdee jechuuf duuba deebi'ee carraa nama biraatiif kanna. Lama harkattee lama dhabdee. Arra guyyaan ka furuutaati. Hayyee oofi. Daawwattoota keenya ni ilaalla. Akka inni itti kaayee ilaalla. Hayyee. Akkami itti amantee moo kosaaf? Itti amantee? Dhibbarraa dhibba? Dhibbarraa dhibba? Itti amantee jirta? Yoo itti hin amanne itti amantee? Daawwattoota keenya obsaniitu fudhatee jechuudha maallaqa. Obsaniitu isin jalaa fuudhee hatta geemni osoo wajjin deemin. Carraa takka argate inni. Takka argatee carraa takka argatee obsan walirra fide jechuudha. Namni wiinaan moo'ee obsanii jechuudha. Obsaniitu fudhatee 300 ka'ee achirraa fudhadhu 300 obsaniitu argatee jechuudha. Wiinaa maal jettanii mee isaan ati maal jetta ka moo'e maal jetta walirra keessee jirta. Inni kana keenyaan lama harkatee deemi gaa. Ayyee. Lamaan kana si dhiiseetiin kana fuudhee wal jijjiire. Okay. Gizee duraatu beektaa inni sammuudhaan deemaadha jee ture. Sammuun deemta. Eke. Nasiiba malee jiru sammuudhaan. Nasiibaa miti sammuu fayyadamne kana hin xuyne kan mucaan kaan. Kana hin xuyne kana dhiiseetiin kana fuudhee wal jijjiire bakka waan biraa. Kana kana dhiisee kaanii wal jijjiire jechuudha. Akkanatti wanna godhanii jechuudha. Wiinaan obsanii isinoo warri maal jettan mee chaalenjii kanarratti maal jettan akkam jettan? Obsan isin da'uuf akkam jettan amma? Kan dhufu irratti chaansii ilaallu. Ka dhufu irratti chaansii ilaallannaa ja'an ka dhufu chaansii irra ilaallannaa ja'anii meen ilaalla. Ka dhufu jechuun saniifuu inshaallah daawwattoota keenya arraaf yoo rabbi jee asirratti dhaabna. Hanga yeroo biraatti hojii walitti deebinu inshaallah. Waan biraa waan itti dhaamtanii qabdanii? Like fi subscribe godhaa. Like subscribe nuuf godhaa isiniin jenna tanuma isin gaafanna asirratti dhaabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna akkana.